dhuftanii baga nagaan dhuftanii dhumti keessanii waliin faarfannaa faarfattoota qotta. Isin waaqeffachi wal duukaa kaafnee waaqeffannaa achumaan immoo akka ol kaataniif miti nuti ol ka'ee faarfanna nuuni isin yoo isinitti tole hin kaatu yookiin immoo hin teessu hin qabu. Waaqayyoon galateeffanna waaqayyoon isa guyyaa irraa nuuf kenne isa galateeffachaa waliin faarfanna. Si galateeffanna waaqayyo abbaa keenya waa'ee gocha keeti waa'ee orma keeti kanneen beeti beetu waan qabnu siif ganna waan harka hojju gaana si galateeffanna si galateeffanna waaqayyo abbaa keenya waa'ee gocha keeti. God.